dubbat dunaan jettameen dubbadhaare gubbaan kofla malee keessa kunaare biyyi Itoophiyaa hedduu dababbaddee naftanyaa fooyyaaneen kumaara taphatte naftanyaa fooyyaaneen kumaara taphatte yaa rabbii hayyootuma teenna mana hidhaa jiran nuu baase meedabii hundumaa nuu baase jawaariin hangafii mee nu gammachisi hundumaa nuu baase jawaariin hangafii jawween qarooteen namaa qaroon taphattu qaroo saba bal'aa dhaabsuudhaaf maa yaaltu gaduma nuu dhiisi tasa hin milkooftu gaduma nuu dhiisi tasa hin milkooftu jawaar jechuun nama dhuunfaa miti qaroo saba bal'aa maandeellaa afrikaati qaroo saba bal'aa maandeellaa afrikaati kan yeroo jalqabaa oromoo faristii jedhee si beeksise addunyaa hundatti mana hidhaa ta'e galanni isaati mana hidhaa ta'e galanni isaati isa hidhaa kaayaa ofii mana galuun dhoongora guddaa qustahuu wallaalu halkanuma takkaa mana hidhaa buluu jawweedhaan hin malu halkanuma takkaa mana hidhaa buluu jawweedhaan hin malu dharab biyya guutee dhugaan biyyaa badee maal godharree garu dharab biyya guutee dhugaan biyyaa badee maal godharree garu dubbiin jawweetuni hedduu nama dhibdii sabni koo oromoo walii galaa didaa nutti dhufuuf deemti dubbiin ailee fidaa nutti dhufuuf deemti dubbiin ailee fidaa sabboonummaa malee cubbuu ta'een agarree yoomillee dhiisini waan oromoon tollee yoomillee dhiisini waan oromoon tollee leenca jecha xiqqaan addunyaa hiraarsu jawwee ilma sabaa rabbiisse abaasu jawwee ilma sabaa rabbiisse abaasu nutas gad hin ta'inne guyyaa si barbaachaa si arguu hin dandeenye gubannee garaachaa si arguu hin dandeenye gubannee garaachaa barii yoo dhiyaatu dukkanni jabaatti afiit jawwee kan koo hundoonni dabarti afiit jawwee kan koo hundoonni dabarti jawwee qofaa miti oromtoonni hundumtuu mana hidhaa jirtu abshirima baatu mana hidhaa jirtu abshirima baatu. Dr. Hussein Kadir Arafaa Oromoo barbaadaan ofidha namni horii miti akkamitti bada duruu madaa qabna kan adhiigan madaa kuni hundi maali madarratti madaan kuni hundi maali madarratti madaan ilma namaatiin siyaasa nagada kun isin hin baasu ofidha barbaada kun isin hin baasu ofidha barbaada. Arafaa Oromoo ijoollee qacalee sanyii isaa goota waaqoorraa dhaalee sanyii isaa goota waaqoorraa dhaalee. Gammoojjii fi baddaa hunda odoon jennee hundaan gargaara gargara doonbaafne hundaan gargaara adda doonbaafne bakka rakkoon jiru hunda miilaan dhaqee harmee oromoorraa mimmaan taragee seenaan si yaadaa ta'aati abbaa haqaa garuu yeroo ammaa abbaan haqaan buluu siyaasaan nagaduu mana hidhaqu seenaa sin dagatu gaafa dhugaan galu abshir boonuuf jirta gaafa dhugaan galu artistoota teennaa kakkaalii qacalee maanurraa guura ta'u dhufaa fi dabraaleen itti walii galee maanurraa xaragu dhufaa fi dabraaleen itti walii galee bakkalaaf jireenyaa hundee dhabamsiisee eebbisaa addunyaa gootonni sibiilaa lafarra harkisee sirni Itoophiyaa nurrumaa guurata daadhii galaanii fi hacha yabbaa milkii kukusanii nu dhaaban akka muka silkii akka jaafifaa wanta dubbaturraa sodaata kan qabne garaadhaaf jedhee takkaa hin bitamne saba keetiif malee dhuunfaaf hin dhiitamne abshir ni deebiti yoo lubbuun jiraanne qabsoo sirbaatii fi kan dhugaasa qawwee situ irraa dhaale Mustafaa Harawwee kanaaf si jaalata sabni keessi hawwee tokko afaan jiru bardhaloonni qubee tokko afaan jiru hidhatti dhugugan bardhaloota qubee gamachuu seenaattis hedduudha nu gubee bakka sareen baheen waraabessa seenaa kennatu nu nyaate halagaan maal jenna dogongora kan koo hundaan oofu jecha anis biyya makootii warra dhageeffateef galata hin galchaa.